Darsii 249 isiin suuraa Hijrii aayata tokkorraa qabdee hanga aayata 22tti deemti. Juuza 14ffa'a. صدق الله العظيم. Ma'naan aayatoota kanaa akkan dura dursoo suuraan tun suuraa Hijriiti je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayata 27 malee isiin ta Madiina'aati. Waan odoo nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu Madiinatti hin godaanin irratti buutef. Aayaanni isi'ii 99. Isiin eega suuraa Yuusufii buute. Lakkooysi isi'ii 15. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Maqaa Rabbii qananii xiqqo'oo guddo'oon nama qananiisun jalqabna je'aa. Alif laam raa. Jecha kana Rabbiitu waan itti fedhe beeka. Tilka aayaanni sun takkaa suuran tun aayaatul kitaabi, aayaata kitaabati takkaa qur'aanati, wa qur'aanin mubiin, isiin aayata qur'aana haqa ibsuuti takkaa mul'isuuti. Rubamaa yawaddu alladhiina kafaruu law kaanuu muslimiin, warri Rabbitti kafare yookaa morome guyyaa qiyaama'aa hoggaa azaaba kuffaaratii fi jannata mu'minaa argan odoo addunya'arratti asallamnee azaaba ormi kuffaaraa mudate jalaa baane jalaa baanee jannata ormi islaamaa argate argannee je'aniiti hawwu'uu jiraatan. Dharhum, orma kuffaaraa san itti dhiisi, ya'kuluu wayatamatta'uu, haa nyaatanii waan nuti isaanii kennineen qanani'anii, wayulhihimul amalu, hamileen isaan hamilan, yaanni isaan umrii dheertuu arganna je'anii yaadan haa islaamarraa isaan ittisuu itti dhiisi. Yaanni isaanii bakkan gayuufi. Fasawfa ya'lamuun, azaaba itti dhufu'uu jiraatanii gaafas waan ati jettuu fi waan isaan je'an beeku'uuf jiraatanii itti dhiisi. Wamaa ahlaknaa min qaryatin, bitti Rabbitti kafarte yookaa balleessite tan balaa itti buufnee fin'e hundi, illaa walahaa kitaabun ma'luum, tan isii fixu'uuf takkaa balleessu'uuf waytii yookaa yaroo beekkamtuu goonef malee ta biraatii miti. Kitaaba jechuun waytii takkaa ajala jechu. Maa tasbiqu min ummatin ajalahaa, ummanni hundi waytii isaanii qabamte dura dabranii hin dhuman, wamaa yasta'khiruun, irralle'ee boodan aanan. Waqaaluu, kuffaarri Makkaa nabi Muhammadiin akki je'e: yaa ayyuha alladhii nuzzila alayhi dhikr, yaa kan qur'aanni irratti buufame, innaka lamajnuun, ati maraata, waan maraatan je'u jetta. Law maa ta'tiinaa bilmalaa'ika, maalif malaa'ikaa wanni ati jettu dhuga'a jettee ragaa sii baatu nutti hin finne, in kunta mina saadiqiin, yoo waan jettu keessatti kan dhugaa dubbattu yookaa warra dhugaa dubbaturraa taate je'aniin. Maa nunazzilu almalaa'ikata illaa bilhaq, duuba Rabbiin akki je'een: malaayikan nuti isinitti erginu azaaba malee waan biraatii isinitti hin buutu. Haq jechuun azaaba jechu. وما كانوا إذا منظرين قاف ملايكا عذابا يوكا بلآن إسان التبوته أموم لي قاترون أكا جلنا الرا ديبئا إسانيهن أبمت إنا نحن نزلنا الذكر نتي قرآن فكانوت قرآن بوسي نما براتي متي وإنا له لحافظون أما الليل ماتوا أكنت اتبوف نرى جرجير مؤوفي اتئدأ مؤوفي إرى إرئفم أرى إساتيسة ربين قرآن تيسو إفركاي إفك أبسيس تناف أك ربين بوسر هنجرجيرمني أمو كتابا إسا دربؤه تيك إسا ulama'atti irkise tanaaf irratti wal dhabanii kitaabni tokkichi rabbiin buuse kitaaba 4 ta'e kan akka injiil ammoo qur'aanni tokkichuma rabbiin buusee waa takka tokkichuma rabbiin buuse waa takka irraa hin jirjiiramne ittis hin ida'amne الرايس هن إرأن ولقد أرسلنا من قبلك أجمان سدر إرجموت هدو إرجنيجرة في شيع الأولين توتا أمة سدرت شيع جتشون توتا جتشو وما يأتيهم من رسول دوبة إرجموا إسانت أفمرة إلا كانوا به يستهزئون كان كجبسيسني تكيسا مليهن تاني أكما كفار مكة سكجبسيسي ستكيستي كن آدا كفارتي هي الدوين كذلك أكا أنبياء خجبسيسو قلبي أمة إسن درا سينسفني أنبياء إساني خجبسيسا نسلكه في قلوب المجرمين قلبي كفار مكة كان إيمان الرا جرجل سينسفنا لا يؤمنون به إسان اتهن أمنا إسهن أقومسا نسلكه جتشون نسنسفن جتشو مجرمين جتشون ور إيمان الراجرجل جتشو وقد خلت سنة الأولين آدن ربي تنم إرجموت خجبسيس عذاب ات إرجي لفر فتؤو أرمدر kan ergamoota isaanii kijibsiisetti dhugumaan argamtee dabartee jirti yoo irraa deebi'uu baatan karaan warra si kijibsiisee akkasii beeki ولو فتحنا عليهم بابا من السماء أرمي كفارا كنين ست أمنا معجزة براتا أكا ملايكا بوسؤ سر بربادسون أدوه لا سمئي بني فظلوا فيه يعرجون هلا سنين قيا أدي سمي كرني لقالوا إنما سكرت أبصارنا إجات نكأب ملي كن وأقامتي بل نحن قوم مسحورون فالفلا نتقد أمي وان هنجر جرجأني معجزا إسان سر بربادا إسان اتفدون وان إسان أمنسيسون متي معجزا نتسي كنن اتجيسي وان إسان بربادا اتديسي Walaqad jacalnaa fi samaa'i buruuja, buruja 12 samii keessatti uumnee jirra. Isaan afaan Arabatti hamal, thawr, jawzaa, saraxaan, asad, sumbulaa, miizaan, aqrab, qaws, jadi, dalu, xuut. Burujni kun bakka urjiin dhiyaatu torban qubattu. Torban sun tokkoffaan Mirriikh, manzilli yookaa qubsumti isaa Hamalii fi Aqrabi. Lammaffaa Zahraa, qubsumti isi'ii Sawri fi Miizaani. Sadaffaa Uxaaridi, manzilli isaa Jawzi'ii fi Sumbulaa. Afraffaa Qamar, ji'a, manzilli isaa Saraxaani. Shanaffaa Shamsi, adu, qubsumti isi'ii Asadi. Jahaffaa Mushtari, manzilli isi'ii Qawsi fi Huuti. Torbaffaa Zuhali, manzilli isi'ii Jadyii fi Dalwi. Urjoonni torban tun Oromoo biratti tokkoffaa Lammii, lammaffaa Buusan, sadaffaa Bakkalcha, afraffaa Algaajima, shanaffaa Arba Guddoo, jahaffaa urjii Halqaa yookaa Wallaa, torbaffaa Basa. Urjoonni Oromo'oo kun hundinuu bakka bultu qabdi. Warra Oromoodharraa waan urjiidhaa beeku irraa baratuun naman dhibu. Wazayyannaahaa linnaadiriin, samii tana urjii xixiqqo'oo fi guddo'oon tan teessu fi tan deemtun tan bifa adda addaa qabduun warra laaluuf bareechine. وحفظناها من كل شيطان رجيم، samii tana shayxaana rahmata Rabbirraa darbame hundarraa tiysine. Yoo shayxaanni samii bayu'uu ka'e ibiddaan darbamaa ittin dhiyaatu. Illaa man istaraqa sam'a, yoo shayxaanarraa yookaa jinni irraa nama dhoysa'aan waan malaaykan jettu butee ceyu taate malee. Fa'atba'ahu shihaabun mubiin, kan sanuu ibiddi urji irraa ka'u mul'ataan jala ceyee gubu takkaa fajaajessu. Wal arda madadnaahaa, dachii akka irra jiraatuu taatuuf bal'ifnee jirra. Wa alqaynaa fiihaa rawaasiya, ammallee gaarotii sosso'uu isii kuttu yookaa dhoowwitu isi irra yookaa keessa dhadhaabnee jirra, akka warra isi irra jiruun hin sossooneef jecha. وأنبتنا فيها من كل شيء موزون، waan beekamaa miizaanamaa dachii keessaa magarsine. وجعلنا لكم فيها معايش, dachii keessatti waan jiraattaniin isinii uumne kan akka midhaanii. ومن لستم له برازقين, ammas waan isin isaan hin razaqne kan akka hori'ii, kan akka waan keessa galtanii yookaa uffattaniifaa dachii tanarratti isiniif uumnee jirra, kan waan kana hundaa Rabbumti rizqii hiru. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وانما هند روبتيو رزقي براتيو فران إساء بكين إني كايمو نبر جرا نهر كجر وما ننزله إلا بقدر معلوم وان أمن هند رزقي هند أكملوا ملئت لك ملئت هم بوفن يوكا هنكنن وأرسلنا الرياح لواقحة نتك اللينس دومست إرجني كان دومس درب سيسي بشان قوتو فأنزلنا من السماء ماء دوب دومس سنرا بشان بوفني تكا روبسني فأسقيناكموه دوب بشان روباسنين إسن أبافني أبافتن وما أنتم له بخازنين إسن فراوان كنا هركاهن أبدا كان هقافيتا بك رزقين جرت بنتني فرأتو دنديسا إسن سن هركاهن أبدا كان سن هركاك أبو ربي توكيتش إسن أومي ما إسات أمنتني إسمتهن إركن درسين 240 سيليسودا هنغن درسي 250 سودا إسين سورة هجري آية 23 راك أبدي هنغ آية 50 ديمت جوز خد أفرفاء. صدق الله العظيم. معنان آياتوتك كنا أكن وإنا لنحن نحيي ونميت ربنا كجؤ نهي كان واجراتس أما اللي نما كان وأجيس نمني برا كان جراتس كان أجيس هنجر ونحن الوارثون نهي كان إيغواني أممت هندي لفر أمتي هفي إسان قالوا ولقد علمنا المستقدمين منكم رجمان والرئيس در دبره آدم الراك أبي هنگ أمتي بيني جرة ولقد علمنا المستأخرين رجمان والرئيس بود أفو هنگ قياك يا مأتي بيني جرة وإن ربك هو يحشرهم ربينك إسما كان ور دبريفي ور أفافتاء هند قياك يا ماء بكتكت بكتكت إتي ولت إسانك أبو إنه حكيم عليم إني يوكا ربين كان دلقان إساء تلت كان واهند بيخ ولقد خلقنا الإنسان نمسا إن آدمي رجمان أمني جرة من صلصال بيجل إيتاتي هقات أوان إلل من حمأ بردودة قراتشرة مسنون بردودة بخاي جرجير مرة نمتشسن أمني إني آدمي أبانما والجان أبا جنئي إني إبليسي خلقناه من قبل أدو آدم هن أومن درة إسا أومني جرة من نار السموم إبدة بربدة آرهن أبن الراء أومني جرة وإذ قال ربك للملائكة والربين ملائكة أنجئ دبتلو وأن إني جئين إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون أن نمن بردودة Goggogee tortoree jirjiirame gurraacharraa tolfamen uumaa. Fa'idaa sawwaytuhu, gaafan uumaa isaa guutee, wanafakhtu fiihi min ruuxii, ruuxii itti afuufee jiraate, faqacuu lahu saajidiin, isaaf gajje'aa, isaaf sujuudaa. فسجد الملائكة كلهم أجمعون، دوب ملائكا هند آدميف سجود، إلا إبليس، إبليس أبا جنئي ملئ كان ملائكا كيستائي رب إبادو تر. أبا، إني ندد، أن يكون مع الساجدين، ور آدمي سجود wajji tayuu dide. Qaala, duuba Rabbiin akki je'een: Yaa Ibliisu, maa laka allaa takuuna maca assaajidiin? Yaa Ibliis, maal argatte kan warra Aadamiif sujuude wajji tayuu diddeef? Qaala, lam akun liasjuda jennaanin Ibliis akki je'e: An kan sujuudu takkaa gajje'u hin taane libasharin khalaqtahu min salsaalin min hama'in masnuun, nama bordoda gurraacha jirjiiramerraa uumteef, kan anammoo ibiddarraa uumte. Qaala, fakhruj minhaa jennaanin Rabbiin akki je'een: Jannatarraa bay yookaa samii keessaa bay, eega dubbii tiyya dhagayuu diddee. Jannanni warra dubbii tiyya dhagayuuf uumame, samiin bakka ibaada'aati. Fa'innaka rajiim, ati rahmata kiyyarraa darbama'a. وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين، abaarsi kiyya sirratti jira hanga guyyaa qiyaama'atti. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون jennaan Ibliis akki je'e: Yaa Rabbi, nan ajjeesinii, hanga namni qabri'ii kaafamutti umrii na dheeressi takkaa qaaxaroo naa qabi je'e. قال، فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم jennaan Rabbiin qaaxaroo inni barbaade, qaaxaroo Ibliis barbaadee miti, qaaxaroo biraa qabee fi akki je'een: Hanga waytii beekamtu'utti, waytii wahayyuu lafarraa dhumu'uuf godhamtetti dhiifamta je'een. Sun hanga garrii duraa tan hoggaa afuufamte namuu lafarraa dhumu. Ibliis hanga garrii lammeeysa'atti qaaxaroo barbaade, Rabbiin hanga garrii tokkoffa'atti qaaxaroo qabeef. Garriin lammaffa'aa takkaa lammeeysa'aa tan hoggaa afuufamte namuu qabri'ii bayuu, silaa odoo hanga garrii lammeeysa'atti qaaxaroo argate du'a jalaa baya. قال رب بما أغويتني، Ibliis qaaxaroo argannaan wanni je'e: Yaa Rabbi, waan ati karaa qajeela irraa na jallifteef, لأزينن لهم في الأرض، addunyaa tanarratti ilmaan Aadamiif waan ati hin feenen bareecha, akkan abbaa saanitiif jannata keessatti muka ati irraa dhoowwite nyaatuu bareechetti, inumaa lafarratti ilmaan isaatiif waan ati irraa dhoowwite bareechuutu akkaan naa laafa. ولأغوينهم أجمعين، ilmaan Aadam hunda karaa keetirraan jallisa. Illaa cibaadaka minhumul mukhlasiin, yoo gabrootan keetirraa warra sitti amane kan ati tiisite taate malee. Qaala, jennaan Rabbiin akki je'een: Haadhaa siraaxun calayya mustaqiim, kun karaa qajeelaa kan natti geessu, takkaa kun haqa eegun narratti jiru. Hayni sun waan as deemu kan: Inna cibaadii, yaa Ibliis, gabrootan kiyya kanneen natti amanan, laysa laka calayhim sulxaan, irree isaanin jalliftu isaanirratti hin qabdu, illaa man ittabacaka min alghaawiin, orma kuffaaraa kan si jala deeme malee. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. Sii fi warra si jala deeme hundaaf ibidda azaabatu jira yookaa eeggata. Lahaa sab'atu abwaab, ibiddi jahannam sun balbala takkaa hulaa torba qabdi, takkaa ibiddi jahannam darajaa wal gubba'aa torba qaba. Likulli baabin, hulaan hundi yookaa darajaan hundi, minhum juz'un maqsuum, warra Ibliis jala deemirraa qooda beekamaa qabdi. Akki je'an, darajaan ibiddaa tan gubba'aa ta mu'minni Rabbitti dilaaye hanga dilii yookaa cubbuu isaa itti gubatee eegasanii bayu. Ammoo darajaan ta gubbatti aantu tan Yahuda'aati, tan itti aantu tan Nasaara'aati, tan itti aantu tan Saabi'aati, tan itti aantu tan Majuusa'aati, tan jala jalaa ta munaafiqaati. Innal muttaqiina fi jannaat, warri Rabbitti amanee isa sodaate jannata yookaa masnoo jannataa keessa qubatan, wa cuyuun, masnoo ijootin bishaanii takka layni bishaanii olii gad keessa yaatu qaban. Udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin, wanni isaanin je'amu nagayaan wajji jannata seenaa, isinii waa takka hin sodaanne. ونزعنا ما في صدورهم من غل, warra jannata seene san waan wal jibbuu ta'e yookaa waan waa walii quudhuu dhabuu ta'e hunda, kan garaa isaanii jiru hunda garaa isaanitii baafnee, wal jaalalaan jannata keessa wajji jiraatan yookaa taa'an, ikhwaanan, obbolummaan, calaa sururin mutaqaabiliin, fuula walitti deebi'anii sire irra tattaa'anii yookaa ciqilfatanii wajji haasawan. Ma'naan kanaa hoggaa wal booharsu'uu wajji taa'an fuula walii malee killiyyuu walii hin argan, waan sireen isaanii gama fuula walii isaanin naannoytuuf. Laa yamassuhum fiihaa nasab, jannata keessatti cinqiin isaan hin tuyxu. Wamaa hum minhaa bimukhrajiin, ammallee jannatarraa hin baafaman. Nabbi cibaadii, yaa ergamaa kiyya Muhammad, gabrootan kiyyatti waan as deemu kana odeeysi. Sun annii ana al-ghafuur, anumaatu warra natti amaneef araaram, arrahiim, anumaatu isaaniif rahmata godha. وأن عذابي هو العذاب الأليم، أمس عذاب نخية عذاب كفار لالسو اتئيس. Darsiin 250 hangan. Darsii 251ffaa isiin suuraa Hijrii aayata 51 irraa qabdee hanga aayata 77tti deemti. Juuza 14ffaa. صدق الله العظيم. معنان آياتوتا كنا أكن ونبئهم عن ضيف إبراهيم oduu keessummaa nabi Ibraahim isaanii odeysi akka gorfamaniin keessummaan isaa malaayikaa 12 takkaa 10 yookaa 3 kan Jibriil isaanirraa tokko kan Jibriil keessummaa sanirraa tokko kan nama fakkaatanii itti dhufan. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قاف نبي إبراهيم اتسينني إرت سلامتني دبتشك أليفي فون درخاي نياتو ديدن كيسمون نياتو ديدن. قال نبي إبراهيم إسان نيات دنان jara keessumma'aatiin akki je'e innaa minkum wajiluun nuti isin sodaanne namni nyaata namaa didu hamtuu gara'aa namaa qaba. Qaaluu laa tawjal jennaanin hin sodaatin je'aniin nuti malaayika'aa rabbiitu nu erge rabbiitu nu erge. إنا نبشرك بغلام عليم نتي إلما بكم سهدوك أبون سجمة تشيفنا المسن إسحاقي. قال أبشرتموني إلمان نجمة تشيفتني على أما السني الكبر أنا دلمت ندويت فبما تبشرون مال نجمة تشيفتن جئ عجائب قل. قالوا بشرناك بالحق جنان أرمي ملايكة والنجئين لقادن سجمة تشيفني إلمني أرجتا فلا تكن من القانطين وركنا رب الرا جرامرته هنتين جأنين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون جنان النبي إبراهيم أكجئين لك أن رحمة رب الرا خجيل الله مرتو نمني رحمة رب الرا جرامرة هنجر يو كافرة والرجلة تات ملئ. قال فما خطبكم أيها المرسلون أمس أكجئين مالي حاجا تيسا والنياتنيف مال يا إرجموت ربي. قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين جنان نتي أمة رب التكفر كان لوط اتأرجمه بل ليسوا أف إرجمن إلا آل لوط ورن بلوط ملئ إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته نتي warra Luut hunda isaanii nagaya baaf waan amananiif jecha azaaba takka azaabni isaan hin tuqu jaartii isaa malee. Qaddarnaa innahaa lamina alghaabiriin isiin warra azaaba ganda Luuxitti bu'u keessatti hafee badurraa tayuu murree waan isiin rabbitti kafarteef je'aniin. Hoggaasan nabi Ibraahim irraa sodaan deemtee akkasitti keessummaan biraa yaate. فلما جاء آل لوط المرسلون دوب هقا ملايكن ربين ارجسن نبي لوط اتلفا قال إنكم قوم منكرون نبي لوط والنجئين أن وإسنهم بيخو إيساياتني إيستياتني مالفياتا je'een. Qaaluu bal ji'naaka bimaa kaanuu fiihi yamtaruun. Jennaanin akki je'aniin nuti sumatti dhufne waan ummanni kee shakku saniin yaana sun azaaba. Wa'ataynaaka bilhaq, nuti haqaan dhuga'aan sitti dhufne. Wa innaa lasaadiquun, nuti dhugaa dubbannaa. Fa'asri bi'ahlika biqixcin min alleyl, halkan keessa gama bariisa'atti subhi'itti achi aansi warra keeti fi warra sitti amane ganda kanaa baasi. Wattabic adbaarahum, atis isaan booda yookaa maayyii deemi. Walaa yaltafit minkum axad, nam tokkolleen isinirraa if duuba hin mil'atin, akka balaa yookaa azaaba kuffaara ganda sanitti bu'u argitanii takka arganii hin rifanne. Wamduu haysu tu'maruun, gara deemaa isiniin jenne deema'a dabra sun Shaami. Waqadaynaa ilayhi dhaalika al'amr, nabi Luuxitti waan kuffaaratti bu'uudhaa taa'u odeessinee jirra. Akki jenneen: anna daabira haa'ulaa, hundeen kuffaara kanaa, maqxuucun musbixiin, ganama lafarraa buqqaatee baddi jenneen. وجاء أهل المدينة يستبشرون. Ummanni Luux warra dhalaa dhiisee dhiira barbaadu, dhiira xixiqqoo areedan baasintu keessummaa mana Luux dhufee dhageenyan ori'aadhaa wal doggomaadhaa gammada'aa mana Luux dhufan. Jara keessummaa san wal saamanii itti ida'amu'uuf jecha. Qaala inna haa'ulaa'i dayfii. Isaan dhufnaan nabi Luux wanni je'een: jarri kun keessummaatiyya, falaa tafdaxuuni, kafana narraa hin fuudhinaa, nan xiqqeessinaa. Wattaqu Allaha walaa tukhzuuni, Rabbi sodaadha'a, nan xiqqeessinaa itti ida'amuu isaanirra barbaadu'uun. Qaaluu awalam nanhaka ani alcaalamiin. Jennaanin akki je'aniin: siyaa Luux, nuti nama keessummeessuudharraa sin dhoowwine, maaliif isaan bulchita? Nuutu bulchee waan feenu itti dalaynaa. Qaala haa'ulaa'i banaatii in kuntum faa'iliin. Jennaanin akki je'een: yaa jaran, yoo kan wahitti ida'amtanii fedhii baafatuu feetan taatan, kunoo dubri kiyya kana fuudha, waan Rabbiin karaa isinii godhe je'een. Akka shari'aa isatti kaafirri dubra islaamaa fuudhuu ni qaba. Duuba akkas jennaanin: yaa Luux, akka nuti dhiira malee dhala irraa haajaa hin qabne ni beeytaa'us je'aniin. Hoggaasan malaayikan nabi Luuxin: nuti malaayika'a, nu bira gayuu hin dandayanii, hin rakkatin je'aniin. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. Rabbiin nabi Muhammadiin akki je'e: yaa ergamaa kiyya, jiruu teetin siif kakadhe, ormi kuffaaraa sun machii isaanii keessa achi dheeratanii yookaa jallina isaanii keessa achi fagaatanii jiranii irraa hin deebi'an, inumaa keessa gara gaggalanii akkamitti gorsa dhagayan? فأخذتهم الصيحة. Duuba ummata Luux kan Rabbitti kafaree waan inni irraa dhoowwe dalagu san iyyansi Jibriil itti iyye fuute mushriqiin waytii aduun baatu. Fajacalnaa caaliyahaa saafilaha duuba ganda ummata Luut san dachii garaan galchinee gubbaa ganda sanii jala goonee jala gubbaa goone. Jibriil goflaa yookaa kooluu isaatiin buqqisee samii keessa ol fuudhee eegasii gaggombisee. وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل dhagaa bordoda ibiddaan bilcheeffamerraa tolfame itti roobsine akka nama isaanirraa diidaa gale takkaa gandarraa ala jiru hoggaa inni dhufe dhayee ajjeesuuf jecha. Inna fi dhaalika la'aayaatin waan ummata Luuxitti argame san keessa ragaa tokkummaa Rabbiititu jira. Lilmutawassimiin warra dubbii gaqqabee laaluuf isaan gorfamu'u jecha. Wa innahaa gandi ummata Luux kan Saduum je'amu sun labisabiilin muqiim karaa kuffaarri Qureeyshii hoggaa shammadaaf Shaam dhaqu yaa'u keessa jira. Kan faanti takkaa onni isaanii hanga ammaa jiru si isaan waan sallaalanii hin gorfamanii. Inna fi dhaalika la'aaya waan san keessa gorsaatu jira lilmu'miniin warra Rabbi dhugo oomsuuf. Gandi sun amma amata 1983 dachii Yahudan Falasxiin irraa qabattee fi lafa Ordon jidduu jira. Yahudaa fi Ordontu bishaan ganda san gubbaa jiru addaan qoodata. Bakkeen ganda sanii bishaan baharaati. Arabni bahrul mayyit je'aan haraduutu jechuu waan waa takka isii keessatti hin jiraanneef wanni bishaan sun beekameen hara Luut jechuu. Harti Luut sun ammaan mandara guddaa Ordonii fi mandara Beeytul Maqdis jidduu jirti. Amata 1952 kanin Qudsi ziyaare harti sun hundi mandarri Qudsiitis cinaan tokko harka Ordon jira. Kan amma amata 1983 harka Yahudaa jiru eega bara 1967 qabatte. Darsiin 251 hangan. Darsii 252 isiin suuraa Hijrii aayata 78 irraa qabdee hanga aayata 99tti deemti. Juuza 14ffaa. صدق الله العظيم. معنان آياتوتا كنا أكن وإن كان أصحاب الأيكة والربية أيكة إسيم بيا دقلا جتشؤ تن بيا مدينة دياتو إسان أمة نبي شعيب لظالمين إسان والردلي دلقي إفميده نبي شعيب ربين إسانت إرجه خجبسي سؤون فانتقمنا منهم دوب إسان الرابيلو يوكا قدوبانه أو أجبآن إسان فتؤون وإنهما بت لوطفي بت أيكآس لبإمام مبين خرام الأتا كيس جرتي كفار مكة وان بيسن التبؤ نأرجا مالف هنغرفة منين ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين رجمان ور حجري أنبيوتا يوكا إرجموتا خجبسيسه حجري لغتوكو كان مدينة في شام جدو جرو كان أما بيا سعودي كيس جما أردنتي dhiyaatee jiru ummanni laga Hijrii qubatu ummata Samuud je'amu. Nabiyyiin isaanitti ergame Nabi Saalixi. Rabbiin isaan Nabi Saalix kijibsiisuu akka ambiyoota yookaa ergamoota hunda kijibsiisuuti godhe. Waan wanni ambiyoonni hundi itti yaamu tokko ta'eef jecha. Sun rabbii tokkichatti amanu'u. Tanaaf jecha namni nabiyyii tokko ambiyootarraa kijibsiise ambiyoota hunda kijibsiise qixaaxa haqa godhate akka ummanni Saalix isa kijibsiisu'uun ambiyoota hunda kijibsiisanii qixaaxa haqa godhatanitti. وآتيناهم آياتنا ربنا كجئ أمة صالح سمودف معجزات هينيا هدو كنناجرة تن قال أرى ألتتررات فكانوا عنها معرضين دوب معجزات سنين هنك أجيل إرى قرقلا إنما قال يو أرى dhalatte itti amanna sitti amanna je'anii barbaadan dhagaan dhallaan ajjeesan odoo Nabi Saalix hin tuqinaa yoo tuyxan bala'aatu isinitti bu'aa je'eenii sodaachisuu. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا ummanni Saalix dhagaa gaaraa qoraniiti mana godhatanii keessa galan aaminiin kan mana san keessatti wahayyurraayuu hattu'urraa duularraa bal'arraa if amanan takka mana san keessatti balaan rabbiin nutti buusu nun tuyxuu nun geessuu yaadan an ganda tokko guutu'un kan isaan tulluu takka keessatti dhagaa qoranii tolchan kan manni mootii isaanii keessa jiru arge amata 1952. فأخذتهم الصيحة مصبحين دوبة إساني أكست ربت كفري هري هري إف أمنني من dhaga'aa keessa galu kan Nabi Saalix azaabni rabbii guyyaa sadii booda isinitti bu'aa eeggadhaa eega gaala kiyya ajjeeftanii je'ee isaan beeysise dhugu oomsanii hin amanne rabbiin azaaba itti ergee iyyansi Jibriil itti iyye onnee isaanii dhoosee ganama afrey sa'aa dhuman. famaa aghnaa anhum duuba azaaba isaanirraa hin deebifne maa kaanuu yaksibuun wanni isaan dalagan horiin isaan horanii fi manni isaan jaaratan. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق سمئي في دتشي في وان إسان لمان جدو جرو هند حقام ملي باطلان هن أومني رقاف أومني ملي تقاف هن أومني. وإن الساعة لآتية قيان قيامة رفاف تاء شكي هن أبو gaafas akka rabbiin haqaaf waan uume uume beekan kan namuufuu waan inni dalageen galata galchu. fasfahi safha aljamiil yaa ergamaa kiyya Muhammad Warra si miidhe saniif dhiifama gaarii godhii fi irra dabrii fi irraa garagali kan isaanitti hin aarre hanga Rabbiin kee waan fide fidutti. Inna rabbaka huwa al-khallaaq, Rabbiin kee isa kan waa hunda uume, al-aliim, kan waa hunda beeku. ولقد آتيناك سبعا من المثاني، yaa ergamaa kiyya Muhammad, dhugumaan suuraa qur'aanaa tan aayata 7 qabdu tan hoggaa 2 buute sii kenninee jirra. Isiin suuraa Faatihaadhati. Akka Bukhaari'ii fi Muslim Nabi Muhammad irraa odeeysan. Wanni Faatihaan masaanii je'amteef isi'iitu salaata keessatti deddeebi'aadhaaf takka hoggaa 2 bu'eedhaaf. والقرآن العظيم، ammallee qur'aana darajaan isaa guddo'oo guutuu kan sab'ul masaanin keessa jirtu sii kennine. Ati dureeysa. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم، waan gosa kuffaaraa kan akka Yahuda'aa, Nasaara'aa, Majuusa'aa fa'aan qananiifne laaltee odo'on anis waan akkasii argadhe jettee hin hawwiniif. Ati dureeysa isaanirra caalu, qur'aana beekomsa addunyaa aakhira'aa kan ammaa boodaa qabu qabda. Addunyaan kuffaarri argate yoo waan ati argatteen walmaddii qaban, wanni isaan argatan waan ma'naan qabne. Azwaajan jechuun gosa kuffaaraa jechuu. ولا تحزن عليهم، ormi kuffaaraa kan nuti qananiifne sun yoo islaamayuu baatan, maaliif islaamayuu oolan, islaamni isaanin jabaataa jettee hin yaaddawin. Abbaa fedheen Rabbiin islaama jabeessa. واخفض جناحك للمؤمنين، mu'minaaf goflaa kee laaffisi. Akka lukkuun ilmaan ifitti takkaa ilmaan ifiitii goflaa isi'ii laaffiftee if jala seensiftee ammattutti, atis yaa ergamaa kiyya Muhammad mu'minatti haala tolii ammadhu. وقل إني أنا النذير المبين، orma kuffaaratiin akki jettu: an dalagaan tiyya akka kufr irratti haftanii azaabni isinitti hin buune isin sodaachisuu dubbii raga'aan isinii addeessee ji'iin. كما أنزلنا على المقتسمين، Rabbiin akki je'e: orma kuffaaraa kanatti azaaba buufne akka warra kitaaba adda qoodatetti azaaba buufne. Jarri sun Yahuda'aa fi Nasaara'a. الذين جعلوا القرآن عضين، kanneen qur'aana adda babaasan, kan kitaabban Rabbiin isaanirratti buuse adda babaasan, garii qeebalanii garii didu'uun, aayata gari'itti amananii gari'itti kafaranii, isaan waan qur'aanarraa yaada isaanii gaxxame ni dhugoomsan, kan hin gaxxamin ni kijibsiisan. Cidiin jechuun adda addaan baasan takkaa humna humna godhan jechuu. Takka warri qur'aana addaan qoode warra karaa Makka seenu addaan qoqqoodatee irra taa'anii nama Makka dhufu eeganii akka hin islaamoyne'eef Qur'aana isa duratti arrabsan. Gariin isaanii wanni ji'u Qur'aanni sihiriidha, falfala. Gariin isaanii wanni ji'u walaloodha. Gariin isaanii wanni ji'u inni raaga. Akkanatti Qur'aana adda qoodan. فوربك لنسألنهم أجمعين. ربين أكجئ يا إرجماخ يا محمد، ربي كيتن سيف تخدي أرمسا هند هند ساني قافت أوفتينيا عما كانوا يعملون، وان إسان جأني في وان إسان دلقنرا. فاصدع بما تؤمر يا إرجماخ يا محمد، ammarraa qabi waan itti ajajamte dirree baasii dalagi. Nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu san dura hanga bara 3, hanga amata 3 dhoysa'aan islaamatti nama yaamuu ture. Duuba Rabbiin aayata tana buusee dirree baasi je'een. وأعرض عن المشركين، warra Rabbitti waaqindeessurraa garagali, waan isaan je'anii fi waan isaan dalagan hin dalagini. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, nuti warra si dhibe sirraa deebifnee jirraa. Warri Nabi Muhammad dhibe nageenya isarratti haa jiraatu nama 5. Isaan Waliid ilma Mughiira'aa, Caasii ilma Waa'il, Adiy ilma Qays, Aswad ilma Abdulmuttalib, Aswad ilma Abdiyaguus. Isaan hunda Rabbiin balaa itti buuseti fixe. الذين يجعلون مع الله إلها آخر، إسان ور ربت واقنديس. فسوف يعلمون، ور ربت واقنديس هندي همين دلقا إساني بيخ أوف جراتا. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. يا إرجماخ يا محمد، أكا ون كفار سينجئ تكا ست دلقو سئبو تكا قلبي سيجأبسي سياجسو نقمان بين. فسبح بحمد ربك، سبحان الله وبحمده جئي ربك ذكري، وكن من الساجدين. صلاة التجبات تكا هدميس. تناف جتش نبي محمد نجيني إسان الرتهاجراتو هقا ون إسايا شفتو اتأرجمتي جرى صلاة هاجئة. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، hanga duuti sitti dhuftutti Rabbii kee ibaadi. Yaqiin jechuun du'a jechu'u. Darsiin 252 hangan.